Yeah.
أنا أعرف بغانا غانفتي سجالي كي سجالي بريدة quality سجالي بريدة performance كي سكاتا ليستيس غاريدة ميرا سيدوشا نمبر بدر غاتشوكي سانا كيس سانتي تتابعو افيال تيرتا دانغان سجالي كي تسمى تايوي يمول بوس موجات كوسوس اي good of good of تونوك is so old to ya lunke one good dad can see the water rukuta rukutan silvicun tinoche halad the te wake up is a devarte the mangal taturte angaragoti the silver canava cathod and funke you one good sagaleke caracanan tagasi sunke of tati funke sonfa casin silbum canke or a tisilbunke one good garumo wantoni difamun kaban wantum badun kaban atisballe sun kab fakena wa irukutta marsa kanaratti hasawun kab siwale dynamics intane fakena babarechuftuwan scale as sibasu dandane fayedamun kab kakana kana service qoddu siritti qoddu jabaddu garida baye esinke baye namatti tola alatittin mirake mirike namatti tola alatittin esa turte baye garida namatti tola wanati odjetteratti tiko wan anaka ankinat sifa su barbadu dynamicsi muzikan kun qabu baye mimidagad gafa gadbutu gafa ulbatu baye midaksite ujechun dandesa irrecalatu bakkalon gnoti sana sagale era erobastu baye of egachu qabda baye midaksu qabda midagina muzika sana sirrit ratti hojjechu kan qabdu bakkasan kan biraan gafa sagale olbaa hojjettu sana tikko sirakisa ture gara iyyaatti akkasi jala indeemne sana ratto fegadu bakkisun gurra namaji qawante if kan biraan gara sagale gadbuwa sadas gafa hojjettu midaksu dandau da qabda garida akata ditti isa turte baye midagada garu midaginarratti sirritti hojjetamu qaba barechu qabda ani kan munjeda yada dabalatayo kadir ani cibna ke jalqabaro yako performance wale gala ke yolalu akata tediat garida ta enat mulate wale trufeni dawata fana qabdus garida kani animo waka hankinatnet mulate toko sirbu kun yedalon kun gafa yedalefamu note value wanje chon je chon achiges jerne fi erin nisani gati qabu yechu atmal gotema teko rukuta tantem bosas teko arifachifteti amane qabusan teko najala rift kanafu mal gote niga gwabsete kat كات كات وراتي كات سريتوچو ان كانت بلت كانفو مالدا تورتي ون نوتي ون تشي كيسا جيرسون كي تسرادان ادريس گوچو يرناتو جرا هو بنو يدلو راتس دوتو كوتو كوت هو بنو يدلو سربيچا كيسا جير
iddoo tokko tokkotti akka si mijatutti akka kan keetti itti goote sun gaariidha waan sirraa eegamu. Kan biraa immoo sagalee xiqqoo gaafa karbiiwwan hedduutu achi keessa jira. Gaafa qamar sirbu baay'ee sirba baay'ee qalbii namaa booji'uu fi baay'ee sirba Oromiyaa keessa nama naannessuudha. Isa san maal gooti miidhagina santu xiqqoodhaan jala sagalee gogaa ta'uudhaan hanqina qaba jechuudha achirratti. Kan immootu dhugaan ani dubbachuu barbaadu immootu kan haale tokko sagaleen kee baay'ee sagalee giddugaleessa furdaas kan qabu humna jabaa kan qabudha yoo sirriitti irratti hojjette. Garuu miidhagsuu yoo dandeette amma kan hanqatu miidhagsuu. Ornaamentiiwwan jiran sirriitti irratti hojjechuu kasii ta'uu aga dandeessatte hanqina kanatu jira. Akka dhiyeessiitti yoo ilaalle dhiyeessii isin dura irra hojjettira xiqqoo fooyya qaba. Kanneen yoo sirreessite kan jedhuun of duratti kan akka gorsaatti si kennu yaadni kiyya kanamaa carraa gaarii siif haa ta'u. Galatoomaa.